galateeffamuun amala waaqummaa isaa kan ta'ee waaqni abbootii koo waaqni koo abbaan jaalalaa kaleessa kan ture har'as kan jiru boru sun dhuma kan jiraatu alfa fi omeegaan irshaa daayi hunduma danda'an galan ulfinni saafaa ta'u baga geessanii siin jechuu jaaladha obboloota koo'e egaa guyyaarraa baay'ee gammadeeraa hojii gaarummaa hojjettee nama gaarii ta'ee. Abboommee waaqayyoo eegee ajaja isaatiin jiraattee argaa jirru dadhabuyyuu arjummaa isaatiin suga ijoollummaa fiigaraa eegalee guyyaa tokko ija isaa osoo hin qabaatiin hammeenya keessatti dukkana keessatti hedduun nafaana ta'eera waan ta'eef dabalee dabalee galatoota waaqaaf nallaa dha. Bagaa gammaddanii dhalachuu koo.

Akka mana kiristaanaa keenyatitti sigdatiin illee guyyoota dhoogaman keessaa guyyaa tokko kan ta'eedha. ega guyyaan jaallatamaa akkasumalleen immoo haati keenya qulqulleetti wareegamtu arseeman mootii dura dhaabbachuudhan waaqayyoof abboomamtee. fedhii addunyaa fi lafaa irra kan saanaa wayya jette guyyaa itti wareegamummaa fudhatteedha guyyaa narraayi. Galata waaqayyo koo keekii cabsee yookaanis daabboo tolchee waan akkasii godhee garaa kiyyatti wanta nyaadhu nuun kabajachuu baadhee guyyaa akkasii kana dhalachu kootti nan gammada. Banaa garaa achiirraa guyyaa tokkoyyuu kabajaddee yookaan immoo keekii maalii namoonni raawwata sana raawwadhe kabajeefaniin beeku kanaan boodde waan cinaa gahee kan ijoolleef kabajamaalee kan keenan kabajee yaadu. Akkasumatti nayyaa dadda guyyaa dhaloota biyyaa galata saatiin nan dabarsaa oonaa danda'ame oonaa danda'ame iyyuu guyyaa dhaloota kootii keekii muree ofii biyyaa nyaachuudhaan osoo hin ta'ini wanta. furuuf abdii ta'an jedhee yaadu namootaaf salaachuudhaan oduun kabajee dasna jedha. Bara kuma lamaa fi kudha shanii yaadachuudhaan guyyaan kun guyyaa dhaloota koo akkanaa ta'e nan beeka. Ji'a jalqabaadha. Anis barri kun bara nageenyaa kanaa ta'uu bara eebbaa baran abboommi waaqayyootiin itti jiraadhu baran sodaasaatiin itti guutama kanaa ta'uufi jalqaba bara irratti namoonni baay'een akka kiyyaatitti raata'aa akkam guddanne amantii isaanirraa akka fagaanne amantii keetiinoo jabaatte biyya kee jaalattaa kasii jibbuu jaalattaa kansi ari'atuuf kadhatta waan ta'eefi. Obbo Loonii Koo biyya keeyya keessa jirani bihaansi hawaayii amantii isaanii baratanii qoratanii yoo wallaalaniyyuu abdii egeree barachuu akka qabaatanii fi dhagaadhuma waaqni addunyaa kana kan uumee tokkicha qofaadha. Inni jira yeroo eeggate malee wanta hundumaaf guyyaa qaba jedhanii barumsa guddaa ofirraa qaba jedhee kanan yaaduu Macaafaa Barsiisaa Biranuu Taasifayitiin. Barreeffame Sakarayyaa Cinqilaatu yookaan immoo sammuu kireeffame jedhu Afaan Oromootiin biteetu maatii ho'ootiif dabrii koo kan ta'an barattoota dilbataatiif hiriiraa galanni waaqaaf haa ta'uu baay'ee gammadeera kanas kan taasise bara koo yaadachuudhaani bagan aladdee umrii koo fuulduraa immoo waaqayyo gooftanii umrii koo naaf eebbisi bara gaabbi koo. kandina kowa kantani galgalli harka kerra jira da jirage du'una waya tummura kona baretiyar umarkiya bikiltun bikiltaifar goron mulkatu biyarwato bude dan dandamatu nan ta naafin fi hin kennini gooftaa umrii gabaabdu yeroodhaaf mul'atte booddee kan dhabamtu nan taasisiin biqiltuu hin guddanne nan taasisiin muka firiin na godhadhu malee nama siin jiraatu caamsaa noo dheerateessa dandamatu jedhee waaqa koo kadhadha waqni koos umurii koo umurii gaarummaa umurii wanta gaarii too jedhee dabartu naa taasisu hamaa irraa naa eeguuf sinin jedha. Galata guyyaa irraa keessaa faarfannaa yaadannoo haadha keenya qulqulletti arseema fi faruu hubadheen jira jechuudha. Kunaf faarfadha walitti faarfannaa. Hubaddeen jira yaa uumaa koo gargaaran qabu yaa koofta koo narraan fagaatin fayyisa koo hirkoo koo sidaa guyyaa rakkoo.

innamijata jirenyi ko gadda konda jijjiira ko hubaddheen jirra yauuma ko gargaran qabu yagofta ko narran fagatin fayyisaa ko hirkon kosidha guyaara ko मेरा पटा चीन भाई साको इरकों सिदा गुयार को वज्रदीना को काने सिते और दिखे कुपात और ना दाबते मधी दी विमालो दीवात के सीधा जाजलू ताकंके नदी विमालो Tiap hari ke sihaja jilu takkan ke, buat injira ya umaku, gergerang kau ya kuftaku, nyerang pagiin fahizaku, irkan ko si dah

Batin jeraya umaku Gergaran kapu Yaakub taku Narrafa gati nufayi saku Sirkun ku sidaku ya raku Narrafa gati nufayi saku Sirkun ku sidaku ya raku Siti

ए बकेत हिं कुतुवे अम्मा हर में कां के अक्नुसी आनंद मगां के वामा सियार का नांगा मते योजार मगां के वामा से मिराक से कुनो कुफ्ताने मगां के वामा indurfamtu ataman tani maqakewama arsema qulqulliti arsema maqakewama i paketin kottumeama diyaqiltanus kunusi lala maqakewama si minni canche cani sazzahala ma ca hake wama kufta fwarika ptitta jala si buzi era ma wama wampi yada fa sidi si sera ma wama आर से माँ पुल को लेते आर माँ मका मा के माँ ये पके थे को तुम्हे अम्मा जाला नवा का फोरे गा मका मा के माँ अंका तुम ती समान पिता मका मा के माँ hatim barpane anguf kapenya maka keuwama Umat taunda haftatena ginya, maka kewama arsema kul kuliti arsema maka kewama e pakecin amma Wag ni si flati angkuh sahku dah makah keuama dukup sahada furmatah kabda makah keuama garah ke duku armanani makah keuama raku saniras kunufayani makah keuama